assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh afaan hundanu amanti hundafu barbachisa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh walin jechun it is very important because yeah one umal manamata hanif rabbi fis galata galcha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jirra jirtu bagana gyan duftan khannen oromon tennis olsena nudagayfadda nuti waan bikka ballo isini qabna sabni oromon tennis oromoti isinis galato manaf jirada walin bonna median khanuman umfa khanuman ra isini dabarsu khana khandura yero chance biran arkan sanifu oromo وان نور حافظ بنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما اللي وان أجابات من أصدفه وان قبتي أرمون الرتي عسوق عبد الرأي هماتو متي رغدا نبني تلفونا في وان ماسنجر وان دادات بيزي رغدا human qabu jaalala akkasumatti waa'ee sabaati haasoyta akkasumatti waa'ee jiruu haasoyta sanifu obboleeyyan kiyya wanni tun wanni irraa haasoyni waan oromoo jiruu oromooti jiruu sabaati sanirraan haasoo barbaada waan qalee nurraafe irratti daana qaccellotti waan ijjannoo qabdu waan bareeddu sanifu yoo sheer gootan irra walna dhageessisa ganaadha namni seenne namni haaseenu wali sheer godha akkasumatti qalee fi arra waan deemaa jiru ijoo dubbiin qabnu arra mata duree dubbiin qabnu ijoo dubbiin qabnu ijoon dubbii teenyaatii fi mata dureen dubbii teenyaa rabbii guddaaf galanni haa ga'u hidhamtoonni keenya Jawaar Mohammadiin hangafi hidhaa ba'uudha jechuudha tan dura sani hidhamtoonni keenya gobba'uudha jechuudha warreen hin bayniifoo safety teenyaafoo warreen hin bayin obboleeyyan keenya isaafnoo maalirraa godhuu qabna qabsoon nuti goone qabsoon oromoon godhaa jirtu qabsoon daggalaa qabsoon diaspora qabsoon advocacy yookaan immoo qabsoon addunyaa tana oromoo beeksiftee oromoodha tan du'aa jirtu tan miidhamaa jirtu empire Itoophiyaa san keessa yoo oromoon nagee harkatte malee yoo oromoon abbaa biyyaa taate yoo oromoon Itoophiyaa sanin deemte yoo hin oromoon ichi buqqaate oromiyaa san fudhatte malee nageen jiruun qabsoo nuti goonerraa qabsoo ilmaan oromoo daggalaa godhaa jirurraa qabsoo ati gooterraa tanarraa takka please share godhi waan irraa haasa'uu qabnu pointii babbareeddu irraa haasa'ina ammoo ani warreen qabsoo jalarraa hafe qabsoo tanarraa hafe qabsoo dadhabne qabsoo kara deemtu beenu jee hafe ani akka jeenni gabbee dubbatu annani ba warri biyya keessa warri arraan tana biyya keessa gartee Jawaar Mohammad yookaan immoo hidhamtoota jala orius warri kaleessa akka duu akka hidhamu godhaa tures waan haasoon irraa babal'inaan takka takkatti haasoyna tana wanni mata duree dubbii hin qabnu juuf tanaachu hidhamtoota keenya kan ba'ee fi qabsoo teenya kaafe ammas kaafe gadi fageenyaan akkuma kan beekun nu gammachiisutti kaafees nu rifachiisu nu anaannachiisu nu ba'uu qaba silaa bikka takkaa baani maaliif bikka takkaa baasuu baatan yookiin wal duraa booda baasanii yookaan immoo maaliif bikka takkaa baasuu baatan maaliif baasuu dhaban maali kun hundi waan irraa haasuu nu jechuudha akkasumatti qabsootana warra gartee hooggantoota keenya ganee ture arra isaan afaan cacca'urraayis ni haasoyinaa jechuudha safety qabsoo teenyaatiif safety hooggantoota keenyaatis irraa haasoyinaa jechuudha kana hawaasaatu wal dhageeffatee hawaasaatu murteessa kanaafu hawaasni barbaachisaa kan rakkate hawaasatti haasa'u karakoo ba'uu fedhe hawaasatti haasa'u namu meelaali karakoo ba'uu fedhe hawaasatti haasa'u hawaasni kun utubaa yookaan immoo utubaa qabsoo teenyaatii fi utubaa biyya teenyaati naafisi namni walii ida'ame hawaasa guutuu taachuu saniifuu sheer godhii wal dhageessisaame السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نجلا جاء عن اللين جمتشون كابو في قدان كابو أسرت الأبد دبنا قدنين كابو كان هيدا تلو رافع
gammachuun qabu hidhaa nu bahe nu hundi tokko waan kanarraa akkamitti haasofna hawaasa jechuun waan kana godhuu qabu hawaasa qabsootti ciche fi hawaasa qabsoo tanaaf gurra kannee hawaasa yoo godhuu baatillee yaadaan nama cinaa dhaabbatee yaadaan qabsoo isaa godhatu saniifuu obboleeyyan kiyya kanneen addunyaa mara keessa jirtan wal dhageessisaa please mee share godhaa haa dhageeffatu namayyuu haa dhageeffatu share walii godhaa share walii godhaa ha alhamdulillahi rabbil alamin rabbii guddaaf galanni haa ga'u alhamdulillahi rabbil alamin rabbii guddaaf galanni haa ga'u rabbii guddaaf galanni haa ga'u share walii godhaa gaamman tana niin eegalaa please oromo warri as keessa jirtan at least haa namayyuu dhageeffatu haa namayyuu walii raabsu miidiyaa adda addaa irraa namni dhugaadha yaada dabarfachaa jira mee walumaa galattuu takka naa barreessaa mee hin arku warreen wa alaykum salaam na jalaa jettan hundi keessanuu galatooma warreen wa alaykum salaam na jalaa jettan hundinuu galatooma warreen jiinis ja'a ammoo mee takka naa barreessaa sagaleen tiyya qaceelloo dhageeffamti yeroo gargarii egaa namoota gargariitiif ni dhageeffamti namoota gargariitiif hin dhageeffamtu so akkas ja'anitti nama barreessaa turanii yeroo kaleessaa fi deengadda oyyaa ni dhageeffamti amiin maashaallah thank you ni dhageeffamti yaa fayyaadaya galatooma ni dhageeffamti qaceelloo dhageeffamti jaani thank you fayyaadaya excellent sagaleen ni dhageeffamti tanaafuu obboleeyyan kiyyaa kanneen addunyaa mara keessa jirtan especially yaa warra Saudi Arabiyaa hidhamtoota Saudi Arabiyaa qabsoo Oromootu isin baasa rabbii gaditti sababni qabsoo Oromoo kanneen qabsoo godhatan kanneen cichan ammoo garuu irra deebiseetiin isin jaa yaa obboleeyyan kiyyaa yaa warra Saudi Arabiyaa warra rakkoo keessa jirtan warra hidhaa keessa jirtan isinis numa baatan namni jiru ammoo maqaa gaariin baha maqaa Itoophiyaa yookaan maqaa mootummaa teenyaan jina please maqaa gaariidhaan yoo baatanis yoo duutellee maqaa gaariidhaan du'i akkana jetteen kadhatin yaa obboleeyyan keenya kanneen Saudi Arabiyaa jirtan kanneen mana hidhaa keessa jirtan dhugaa warri qabsoon goone warri gizee warri qabsoo isiniin goone warri isiniin dubbanne ni jira abbootii garaatisa warreen qabsoo isinii godhu warreen hidhaa jiru akka keessatti biyya keessatti hidhamee amma hidhaa ba'e kanaa fi kaafe warra daggalaati warra daggalaa qabsoo godhu warra daayispooraa keessatti guutaa qabsoo cichee isinii qabsoo godhu yaa obboleeyyan kiyya akkana jettanii waan raamata isinii hin qabne waan isinii rifanne waan raamata isinii goone hin kadhatina shergoon waan raamata tanaan sii dhaabatan dura osoon ijoo dubbiiti jarratti hin deebine yaa obboleeyyan kiyya kanneen mana hidhaa jirtan dhugatti yaa foon kiyya yaa obboleeyyan kiyya yaa warreen ilmoodhaan achi keessa rakkate yaa obboleeyyan kiyya dhiiraa fi dhalaa hawwanii fi ijoollee xixiqqoo ilmaan Oromoo dhaloota keenya yaa future generation warreen tana dhaloota silaa bikka nu bu'u xixiqqoo ilmaan achi keessa dhukkubsatee oowwaa fi kanaaf dhumaa ture warreen hawwan rakkachaa turtan mana hidhaa keessa turtan yaa obboleeyyan kiyya qabsoodha ammoo nama raamata siin goone hin kadhatin nama raamata siin goone nama akka ati akkas taatu si gammadu nama akka togguu ati taate gammadu galee gammadu taa'ee si gammadee si laaluu san hin kadhatin garaa jabaadhu at least namuma qabsoo sii godhe kana deeggarii ammoo ni baata duutus jiraattus maqaa bareedaadhaan duniyaa tanarraa deemu takara khayrii dalagattu takara aakhiraatis maqaa khayrii maqaa bareedaadhaan duniyaa tanarraa deemu tan qabsootii fi tan aakhiraatis tan duniyaatii fi tan aakhiraatis wal jala deemti tan duniyaa waan biraatii miti biyyatee irratti abbaa ta'uudha oromiyaa falmachuudha biyyatee falmachuu tan lamadaa tan duraa aakhiraa gaafa duutu eega duute booda gaafa qiyaamaatiif sinqii dalagachuu dhugaadha tun sinqii addunyaatiis dalagachuun barbaachisaadha haa jennaa jechuudha
namni gabroome ibaadaallee godhuu hin danda'u ibaadaallee ibaadaa akka qabdu hin godhu akka amantii hundatti namni gabroome ibaadaan isaatilleen ibaadaa darreedha jechuudha sadaqa kadhattu taa'ee hafaa jechuudha akka oromoon sadaqa kadhattuu taanee hafnetti nuti biyya ambaa keessattillee biyya osoo qabnu biyya teenya irraa namni waan biraa godhachaati akka oromootti sadaqa kadhattuu masgida sadaqaa wal kadhanneeti masgida ijaarrannaa jechuudha osoo biyya teenya albuudaa biyya teenya qabeenya biyya teenya gabroonfataa nurraa fudhatee itti fayyadamu akka oromootti masgida ijaarrachuu biyya teenya irratti oromiyaa teenya irratti qabeenya oromiyaatiin ijaarrachuun nurra ture jechuudha masgida sadaqaa walirraa guurree masgida ijaarrannaa jechuudha tunillee sablina tan lamadaa charchii oromoon kiristaanaa nu wajji qabdi akkasumatti oromoon kiristaanaatis sadaqaa guurratteeti jaarrattee jechuun nu wajji eegaltee jechuudha dura immoo oromoo kiristaanaa maqaa kiristaanummaatiin oromoo jalatti qabanii maal godhan qeessiin godhanii ergachaa charchii nagaan itti faayideessaa turanii jechuudha sana immoo adda baate oromoon tiyyatan kiristaanaatis charchii akkuma keenyaas isaanis charchii mataa isaanii maallaqa walirraa guuranii jaarratanii jechuudha laal oromoo bikkatti miidhamaa jirtu bikka amantiittis garlachuuttu kiristaanas taanaan islaamaas taanaan yoo biyya teetii irratti abbaa taate immoo albuudaa biyya teetiitiin waan kee hunda gaawwalatta tuni ifa tanaafuu amma karaa ijoo dubbii teenyaa hayaanu akkanaan jaa jechuudha tanaafuu oromoo arraan tana Jawaar Mahamaffaan hidhaabaan alhamdulillah hidhaabaan gammachuu ammoo waan tana booda jiraa beeka gammachuu oromoon biyya keessa jirtan warreen addunyaa tanarraa oromoodhaaf tattaaffii godhaa jirtan galatooma warreen qabsoo oromoo itti cichitanii warri daayaspooraa akkasumatti North America giseen jiru garigariin telefoona nadhee kanaadaan jenne faa jiru jira balayyeen kiyyamee mee ilaala North America jechuun Kanaadaa fi Ameerikaa walitti North America hayyee Kanaadaan si jaarra warra kalee telefoona nadhee waan akkasii jiru arra Kanaadaan si jaa Kanada Ameerika Austraaliyaa Awurooppaa qabsaa'ota keenya kan daayaspooraa kan Suudi Arabiyaa jirtan kanneen biyya addunyaa Arab Emireet keessa jirtan kanneen Keeniyaa jirtan kanneen Saawuz Afrikaa jirtan kanneen Ijipti jirtan kanneen bikka hunda jirtan bikkaan maqaan dha'een hunda jirtan warreen qabsoo teessaniif hadooddan galatoomaa warri qabsoo teessaniif ciccitan galatoomaa warri kaan ammoo akkaan jeesiniin hin beeku warri qabsoo keenya jalaa nu jalaa hafee qabsoon kana deemtu hin beenu jettanii nu jalaa haftan akkam jettaniiti warra hidhame kanaan baga rabbi si baase jettanii atana isiniif hin dhiisa ani fi tijaanjuu namaan qabsaa'iniif qabsoon hin godhin deemee baga rabbi si baasee hin jiru warra arraan tana baga rabbi si baasee fi qabsoo teenyaan baate warri jettan shame on you guys qaanfadhaa xiqqollee shame on you guys tanaafuu ummata kana firraa gingilchuun beekuun barbaachisaadha jechuudha arraan tana Jawaar Mahamaffaa namni hidhees kursiirra taa'ee mootummaa abiyyiiti jechuudha kursiirra taa'ee deemaa hidhaa deemaa akkana godhaa jee raayyaa ittisa biyyaatii fi poolisaa fi kana ol keessa laaqee warreen daadarkaarra buusee isaan hidhee eenyu kursiirra taa'ee ka ergatu ka biraati kammoo hidhu oromoo ka deemee hidhe harkaan hidhe oromoo arrallee kan baase arrallee kan deemee baasaa jeen ergattuudha ergamtuun oromoodha ergamtuudhaaf baase hidhaarraa laal ergamtuu tana mee laal kan deemee hidhu qabee ajjeesu hidhu oromotti erga Jawaar Mahamaffaa warri akkas jula deemee akkasitti maarree jee gabbaasu oromoodha kakaleessile isaanuma ammoo ka ergatu ka biraati raayyaa ittisa biyyaatii fi abiyyiifaa warra oromoo dhabamsiisu fedhu warra oromoon akka iseen hin jiraanne barbaadu warra afaan oromoo dhabamsiisu barbaadu warra oromiyaan akka dhabamtu barbaadu warra sirna kaleessaa nurra deebisu barbaadu warra kanaaf ergamaa jechuudha way ergamtu warreen kana caalaa osoo ijaan arkanii
hooggantoonni Oromoodhaa osoo waan kan ijaan harkanii warreen kaleessa Oromoo isin Oromoodha jedhanii himaa ture. Warreen qabsoo tana keessa ture adda bilisummaa Oromootii fi qabsoo adda addaa keessa warri ture osoo waan kan ijaan laalanii harkanii osoo Oromummaan sabboonummaan dhabamtuu qabdi jedhanii ilmaan kaleessa ilmaan abaaboon isaanii kaleessa nu gobroomsaa ture arraan tana ajandaa abaaboo isaanii fidatanii osoo ni fi Oromiyaan sabboonummaan dhabamuu qabdi yoo sabboonummaan Oromiyaa keessa jiraatte Itoophiyaan ni diigamte warra jiru deeggaranii jechuudha. Damooza fudhateeti Jawaar fa'aa ajjeesuun cacaa jechuudha. Damooza fudhatee Baqqalee Garbaa fa'aa ajjeesuun cacaa jechuudha. Damooza fudhateeti Shamsuddiin Xaafaa fa'aa ajjeesuun cacaa jechuudha. Damooza fudhateeti Koroneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa ajjeesuun cacaa jechuudha. Itti jiraachuu kana goonni ani namni ammallee irra deebee ammas irra deddeebee quruuf Koroneel Gammachuu Ayyaanaa. He is my hero. Akkaan an itti yaadu olitti dubbatee lafa kaayaa jechuudha. Osoo ni fi takkallee irraan dhiifne mootummaa san keessa dhaabbatee waan isaan godhan itti himaa ture ammallee namni akka isaa ni takkata. Ni kutee warri akkasaa akka Jaarraa Abbaa Gadaa akka Waaqoo Guutuu kan akka Jeneraal Taaddasaa Birruu kan akka Baaruu Tumsaa kanneen akka Nadhii Gammadaa kanneen akka Buriisoo Boruu kanneen akka Mul'is Gadaa kanneen akka Ilamoo Qilxuu kanneen warra isa bee isaanii bee jechuudha. Yoo isaan taate malee I'm telling you this wallahi sittiin hima waan kana gadi fageenyaanin onneeti jeesaa sitti hima. Namni ani duniyaa tana keessatti ilaa amma osoonif straight waa takka keessatti hin arkin straight dogongora tokko keessatti hin arkin qabsoo tana keessatti eegee idaame bar nama Abiyyii wajjin nama Abiyyii barsiisa Abiyyiiti Koroneel Gammachuu Ayyaanaa bariyan kiyya dhugatti yoo ka dubbannu taate nama ejjennoodhaan dura dhaabbatee haga mootummaan tun jirtu haga mootummaan tun waan haqa keenyan kanninitti je'ee dura dhaabbatee malaamaltummaa takka osoo keessatti hin godhin namni itti hime namni na hiiroon number 1 kadinani ammallee hin irraanfanne yeroo hunda Koroneel Gammachuu Ayyaanaati jechuudha. Haasawaa isaa ka biyya keessaatii fi akkuma isa itti hidhaa itti olii gadiin deeman jechoonni isaa jechoota lafee diinaa caccabsu. Jechoonni isaa jechoota sabboonummaa teenya warra diigu mataa irraa muru habaleedhaan. Onneen isaa onnee gootawwaniin amma maqaan fi kaniin maqaan dheen kan Oromoodhaaf wareegaman gootawwan akkasitti madaalamaa jechuudha. Warreen akkanaatu hidhatti hafe. Koroneel Gammachuu Ayyaanaatii fi fakkiisaa inni immoo he is a unique. Seenaatu isa dubbachaa jira. Anaan isa dubbachaa jiru. Ana afaan hin dubbatuu miti. Seenaatu isa dubbachaa jira. Yoo seenaa bareedduu daleete ummata keetiif wallaahi al-aziim arra irra guddaa tan bahuu Jawaar Mohaammed faadhaaf gammachuu isaaniitii fi gaddini nan gaddaa jiru gaddini reefu jee mata dureetti bibbiit ijaarratti gadda isaati jechuudha. Gammachuun nan jee gammachuu Jawaar Mohaammadii fi akkasumatti warreen hidhaa ba'an hundi isaanii Baqqala Garbaatis ta'e warreen hidhaa ba'an gammachuun tiyyatan duraasani. Gaddi kiyyammoo gadda Koroneel Gammachuu Ayyaanaa tiifi fakkiinsaa hafanii jechuudha. Dubbiin siyaasaa miti. Dubbiin adda bilisummaa Oromootii fi Shanee fi Kafaa'oo miti. Dubbiin Oromummaa. Oromoo dubbiin Oromummaa dhugaan isinitti hima. Dubbiin siyaasaa kun Shaneedhaa tanaaf hin bifne tuni Kafaa'oodhaa kanaaf baafnee miti. Dubbiin nama Oromoo tana gammaxxansee dubbatu. Nama Oromoo tana gammaxxansee waa isaa dubbatu. Nama Oromummaa dhabamsiisuu fi Oromiyaa dhabamsiisuu jaalatu. Habaleedhaan dachisaa ibboodan deebinee akkasitti gannaqu mala biraatti dha'uuf barbaadanii jechuudha. Koroneel Gammachuu Ayyaanaa he is a unique. Irra deddeebiseetiin jaa anaami ka dubbatu seenaa isa dubbachaa jira waan inni hojjechee dubbachaa jira.
yoo ati waan facaafattee muratta Oromoo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa ani akkaan jee isa explain godhu hin beeku akkaan jee himu hin beeku Oromoon waa'ee isaatiifis daran dachaa daran iyyitee soso'uu qabdi jechuudha. Dhiisi adda bilisummaa Oromootii fi dhiisi kafaa'oo dhiisi damee siyaasaa nama lafeensaa Oromoon abbaa biyyaa ta'uu qabdi jiru yoo adda bilisummaa Oromoon taanes goota namayyuu keessatti barku Oromoo waan tanaas gadi fageenyaan laaluun barbaachisa. Hayyeegaa warri qabsoo irra haftan arraan tanagaa namaatu hidhaabee qabsoo deebi'a warri qabsoo nu jala haftan warri foddaan nu laaltan qabsoo deebi'a yoo deebisanis gammachuu ammoo surrii teessaniif nageen harkattan gisee qabsoo uummanni Oromoo ogguunii fi laaffate qabsoo irraa hafaa ogguun uummanni Oromoo jabaate ogguu wanni takka dhufte qabsoo deebitan nuti ammallee tana hidhamtoota keenyaa hidhaabeef gammanna malee qabsoon ganaadha gabrummaa ajaa'ibaa jala jiran ammallee amma bar qawlaa irraa banee qawweedhaan deemee isaan hidhaa irraa baase waraana Oromoo kan qulqulluu Oromiyaan bilisoomtu jiru miti gabra namaa ergamuutu isaan baase hidhaarraa tuni dhugaa gabra namaa ergamu Oromoo hiitu warreen kursiirra tattaa'ee raayyaa ittisa biyyaatii fi ergamtuu Abiyyiin raayyaan ittisa biyyaa warreen Oromiyaan akka bilisoomne barbaadu warreen Amaaraa milishaa sodaatu waraana Amaaraa milishaa warra sodaatu saniin bulaa jirti biiti warreen Amaaraa milishaa sodaatu warreen Eertiraa sodaatu sigalee waraana Eertiraatii fi milishaa Amaaraatu biyya bulchaa jira kuni ifa warreen isaanii ergamuutu Jawaar Mohaammed akka nama sabboonummaa dura cacee baasee jechuudhaarraa kaleessaas warri ergamee dhaqee qawwee fudhatee ummata Oromootti Jawaar Mohaammed fi hidhamtoota keenya Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hunda isaanii warri qawweetti qabatee qophee lafa kaaya karaa malee adeema mara jirtan jiru dongoraa keenya jechuu dongoraa waa takka hin beekne kasurriin isaa waa takka hin yaadne nama jeesuu malee garaa guuttatee udaanee rafee cawu malee waa takka hin beekne ka udaanee ficcaanee cawu malee nyaatee dhugeetuma itti kannanii sana jechuu kan hin gaddaas isaanis qabu maaliif qaba balayyan kiyya qawweetti garagalfachuu yookaan deemee dagalagalee himtanan dalagu jee onnachuun beeku rabbii san keessaa fuudhe warra akkasii wali qabatan kanagaa wanni Oromoon itti bilisummaansi itti laamsamaa ooltuuf kuni maali warra Oromomaatu Oromoo ziis godhaa jira ajjeesaa hidhaa jira arra akka nama Jawaar Mohaammed fi baasee tokkotti gartee hulaa irraa banuu fi cacca'uu fi afaan Oromootiin naasawaa jechuudha barka Jawaar Mohaammed isaa bara ka Jawaar Mohaammed qawweetti qabatee ni ergamaadhaa bara kan Koloneel Gammachuu Ayyaanaa ogguta akka maniidhaa qaallitti ogguta akka gosan faallitti ogguta akka maarritti bikka adda addaa bikka mana taa'ee sigalee milishaan Amaaraa mana taa'isee waraanni milishaa Amaaraa isaan gargaara isaan akkas goosaa jechuudha opiidiyooti yaa loon yaa warra sadarkaa loon addunyaa tanarratti sadarkaa loon aylii qabaachaa dhufe keessatti sadarkaa loon gaafaan akkana jee qeereensa samitti darbu leenca sadarkaa akkana jee hiijee cehaa dhufee ka ilmoo isaa nyaatuuf kan akkana godhu baroo keessatti ati ammallee dhaabbattee itti ilaaltaa jechuudha ati dhaabbattee ergamtee ajjeeftaa jechuudha sadarkaa loon gaaraa aylii horanii jee kana qeereensa akkana firraa godhu keessatti kana wajji dhaabbatu kana surrii loonii wanni ati loon sanirraa wanni addani godha wanni looniin beeyladaan animals saniin addani godhe yaaduudha haqilii qabaachuudha wanni loon gaaraatii fi beeyladaa afaan hin dubbanne saniin warra haadhaa fi ilmoo addaan hin laallanne uumaa lubbuu akka keenyaa qaban beeyladaanis isaan wanni saniin addani godhe haadha abbaa keenya obboleeyyan keenya adda baafachuu nuti
rabbiin aylii nuu kanne ayliidhaan adda taane malee lubbuun makhluuqa kan miila lamaan hin deemu kan miila afran hin deemu makhluuqa kaanii fi namaa fi uumaan namaatii fi kaan wanni rabbiin adda godhe yaadu oppiidiyoon hin yaadduu jaarraan abbaa gadaa rabbi rahmataa godhuufi gabrummaan akka yaanni si gooti namni gabri ammaas gabri ifiifuu yaaduu je gabra jechuun nama yaanne nama surriinsaa akka beeyladaati kana jechuun beeyladaat Jawaar Mohammad hidhe beeyladaat ummata keenya jeesaa jira ummata Oromoo beeyladaa warra yaan warra nyaatee dhugeetuma deemu warra namni kun nama kiyya ummata kaan irratti natti aana wajji dhalanne an Oromoodha ifiin jechuun beeyne warra Oromummaa tanatti dhiisu guujan hayye juu warra akka sheekootiin teenye tatteessee gizee gorsitu nuti Itoophiyaan nuti Itoophiyaan nuti Itoophiyaa warra akkanaati jechuudha warra nuti mootummaa wayii ta'inaa mootummaan rabbiin mootummaan tuqinaa jeemi mootummaa Itoophiyaa rabbiin tuqinaa jee warra akkanaa hojii dhalannee jechuudha kaanis achi akkana jee ummata sheekotiin Itoophiyaa jalatti nama qabdu sheekotiin majinsa Oromiyaa keessatti Itoophiyaa abiyyiin keenya bar loleeti lolee dhufee lola isaan na gammachiise sheekotii majlisa Oromiyaadha ta Itoophiyaa jaaruu fi ummata Oromoo abiyyii fi nafxanyaa jalatti yookaan immoo ummata Oromoo mootummaa Itoophiyaatiif milishaa Amaaraatii fi sirna dabre jala qabuu barbaadu sheekotiin majlisa Oromiyaa abiyyiitu lola deemee dhufeef celebration gabbaanii haasawanii jechuudha kaan khutbaa godhaa jechuudha mangisti mootummaa tana mootummaa teenya maaliif jannanni isaanii majlisa Oromiyaa jaaranii majlisa Itoophiyaa keessatti aangoo fudhatanii garaa guuttatanii nyaatanii udaananii rafu hadiisa himanii waa'ee akhiraa hadiisa waa'ee akhiraa himuun barbaachisa waa'ee addunyaa maa haqa dhoowsan haqa dhoowsuun maal zulmii irraa takka jechuu haqa dhoowsuun maal Jawaar Mohammadii fi hooggantoota kaleessa wajji nyaatanii obboleessa kiyya ja'anii ahdii walii seenanii majlisni Itoophiyaadhaa Ahmadiin Jabaliin eegalii hundi isaanii Jawaar Mohammad qeebalanii galatoomi ja'anii qabsoon ati daasporaa keessatti ummata islaamaatiif godhaa turte ummata Oromootiif ummata islaamaatiif godhaa turte dimtsaachinii sammaadhaaf godhaa turte safaaxaami ja'anii qeebala akkasiisan qeebalanii gaafa inni dhabe jalaafan rabbiin akkana jee haqa isaatiif falmachuu jecha osoo naman tuqin osoo naman zallamin biyyattii irratti abbaa ta'uu barbaada mootummaa tanallee tuqu nagayaan kannaaf garuu ummatni keenya akkana jaalatu ummanni keenya akkanu jaalatu gara filmaataatiin abbaa filamne heddumminaan biyya teenya irratti abbaa taana yoo Itoophiyaa bulchuu dadhabne Oromiyaa bulchuudhaaf harka dhibbarraa dhibbatti ummanni keenya ni filata jee nama akkasii kaadde yaa sheekh nama akkasii dura dhaabbatte yaa sheekh nama akkasii haqa isaa dura dhaabbatte haqa Oromoo dura dhaabbatte yaa sheekh sheekhummaan ta'e hadiisni ati nuuntu maal haqa dhoowsaa maali hadiisni ati nuuntu haqa hun dubbattu kuni jechuu Jawaar Mohammad wanni nin siniju ni jee gammachuu yaa Dr. Gammachuun waan sheekotiin teenya quraana islaamaa hadiisa quraana islaamaa amantii dhugaa malee waa takka naman barsiifne amantii jannatatti ittiin seennu tan dhugaa tan itti amannu ta amantii dhugaa amantii teenya tan quraana amantii islaamaa tan dhugaa malee kijiban dubbanne tan kijiba akka dubbanne si barsiiftu tan yoonii fi dhugaan dubbanne ati narraa himiti jettu tan harka qabatteeti dhugaa haaddaa jechuu kana Dr. Gammachuu ayyaanaa isinitti himaa ture dhaabbatee bikka dhugaan hin jirre nagayin hin jiru jee bikka dhugaan hin jirre nagayin hin jiru jechuu sitti himuu ture yaa sheekotii hidhee fi yaa sheekotii fi yaa abbootii garaa yaa warra Oromoo gurgure yaa qeessotii yaa warra Oromoo gurgure bikka dhugaan hin jirre nagayin hin jiruun dhugaa Oromoo dhoolsitanii Oromoo biyyasi bikka Itoophiyaadhaa fi Oromiyaan gizee takka waliin taatu jee kaati Itoophiyaa jettee ummata naa barsiiftu dhageeffadhu sittiin himaa Dr. Gammachuun Koronel Gammachuu ayyaanaa akkasumatti isaan lachuu gammachuu Dr. Gammachuun bikka nagayin hin jirre
bikka dhugaan hin jirre nagayin hin jiru jechuun Itoophiyaa Oromiyaa fi Oromoon bikka cunqurfamtutti Itoophiyaan nagan harkattu jechuudha. Sitti himaa ture. Sheekkotii isinitti himaa ture. Maal dhugaa naa himta? Arra akkam jettee naa dubbatta. Qabsoon ganu naafatti. Ani isiniin booyu. Akka jaarraan abbaa gadaa abbaasaa Hayila Sillaasee jalaa taa'e. Yaa ergamtuu Hayila Sillaasee taa'e abbaasaatiin jee dhageeffadhaa Rabbi rahmataa godhuufi. Abbaasaatiin Hayila Sillaaseen abbaasaatiin Rabbi rahmataa godhuufi. Jaarraan abbaa gadaa abbaasaatiin goonni keenya jaarraan abbaa gadaa Rabbi jannatul firdoosaa kennuuf. Nama akkasiitti dhabnee jechuudha. Namoota akkasiirraa dhalannee jechuudha. Jaarraan abbaa gadaa abbaasaatiin yaa ergamtuu Hayila Sillaasee taa'e jeen. Ilmaan Oromoo irraa taa'e jeen. Uleen arraan booda diina nooltu. Qawween diina nooltu. Uleen diina nooltu. Yaa abbaa si dhoowwitii jeen. Arraan booda taa'e jeen haga dubbanna. Taa'e jeen arraan booda warreen sheekkotiin biyya keessa jirtan ilmaan isaanii isiniif hirrifadha. An sheekkotiin baddeen jirti. Isiniif hirrifadha abbaa. Ilmaan sheekkotii sanii goota ta'a. Goota akka jaarraa abbaa gadaatii fi goota akka waaqoo guutuu ta'a. Goota akka elemoo qilxuu ta'a. Gootawwan keenya ta'a. Akkas ta'a itti himaa abbootii teessan. Sheekkotii Harargee naa dhiisa. Sheekkotii Harargee waan biraa keessa jiran ammallee irra deebi'eetiin jira. Tasaanii itti naa dhiisa. Tasaanii bifti isaanii adda. Tasaanii sheekkotiin Harargee ilmaan isaanii fa'aa ni gorfatanii kara biraatti. Akka isaanii sheeppi godhatan. Akka isaan barbaadan sani sheep godhatan. Oromummaa irraanfachuu. Akhiraas dalagattee oromummaa teetis qabachuu barbaachisaadha jechuudha. Dura akhiraa teeti itti aansee addunyaa. Oromiyaan bara addunyaadha. Addunyaa ati deemtee wayin barbaaddee nyaachuuf uummata Oromoo nyaattu kanaa bara addunyaa jechuun. Tan biraatiin Oromiyaa jechuun nuufsani. Oromoodhaaf Oromiyaan addunyaadha. Akkasi sheekkotii Harargeetiis taanaan ani waan feetan jaa dhageeffadhu yaa sheekkotii Harargeetii ala. Sheekkotii Harargeetii ala isinii miti. Isin warra gartee Jawaar Mohammad murteesse. Bar Jawaar Mohammad murteessanii barboo. Itti ragaa baatanii bar. Bar ragaatti baatanii bar. Bar ragaatti baatanii Jawaar Mohammad itti bar. Bar khawsoo halkanii guyyaa oriinu maraatan hundaani bar. Maraataan hundaan addunyaa tana keessatti warra maraatee jaa warra qabsoo godhu. Warreen akka keenyaa kan warra godhu tanneen maa jala hin callifne maraatota nuun jechaa turtan. Maraatuun isin nama haqa fiitiif falmatuuf waan dandeenyu qabsoo godhuun maraatuu miti. Isiniin maraatoodha jechuudha. Nuti maraatoo miti. Waan dandeenyuun haqa keenya falmanna. Hin gabroomnu. Nuti ollee teenyee waliin laallu hin qabnu. Obboleessa keenya cinaa dhaabbanna. Qabsoo teenya tan daggalaa cinaa dhaabbanna. Obboleessa keenya kan biyya keessaa qabsoo godhu obboleeyyan keenya cinaa dhaabbanna. Gootowwan keenya cinaa dhaabbanna. Tu sanaman goosiftu dubbiit jirratti hin deebi'a. Obboleeyyan kiyya abbootii teessan sheekkotii Harargee dhiisaa isin jee tan biraa tan majlisa Oromiyaatii fi maarree jettee waan biraa barbaaddu san abbootii teessan itti hima. Abbootii teessan dhaaphuu yaabba. Dhaaphu haga irraa ba'aa jirtanii. Dhiisaa waan kana keessaa ba'a. Addunyaa tana haga tokko ciraata. Namni haga tokko jiraata ni du'a. Fayyadama. Ni du'a. Ni dullooma. Umrii qabriirra jirta. Akkana jettu manguddoon teenya. Namni qabrii umriin isaa qarreerra jirtu. Gizee dulloomte jechuudha. Gizee du'aa deemtu jechuudha. Namni amata 80 kataa'u akka jaba nama rabbiin umrii kanneef qaama 100 taa'u. Jarri kaan jara akka qawwisitti amata 150 taa'u san jara rabbiin waan biraa kanneef san keessa jiru. Averejii namni amata 75 amata 80 taa'u akka jaba. Keessaafu namni biyya Afrikaa keessatti averejiin 65 70 gadi. Umrii hagana jiraattuuf umriin tee osoo 80 dhiyaattee 80 keessa jirtu arraan tana gabbaatee ati Jawaar Mohammadfaatti ragaa baataa jechuudha. Jiiti tiimi abbaa keetitti tiimi gorsi
Abbaas ni gorfatan taa'ii umrii sadarkaa kana jirta namni duniyaa tana keessatti haga tokko jiraata taa'ii ilmaan Oromoo irraa haqa isaanii haa falmatanii wanni mootummaan sii gootu wanni mootummaan raayyaatti ibsee biyyaa sii godhu wanni ilma kiyya jettee faffaarsituuf hin jiru abbaa taa'ii jaatti himaa baatan najaa gootummaa akka jaarraa abbaa gadaa harkattan abbaa kiyyaatu kana jettanii kana biraan kutina warreen ilmaan isaaniittiin dhaamu jira warreen si dhugaa ilmaan qaban dhuguu isaan tuun ilmaan isaanii hin dandeenye nuti Oromoo karayyuu wal jiruun gaarii miti arra sheekotii waan akkanaa odeessitu yoo gabbaatee balaaleffatte ilmi isaa maal siin jaa sibira dhaabbatee aajaa qabsoodha garaa hidhadhu abbaa keettiin gorsaa manguddoo kanaa gorsaa kanan dhaamsa akka nama tokkotti irra deddeebi'ee isiniin sheekotii taan sheekotiin bikka tanaa bikka san hin beekne sheekotiin bikka tanaa hin beeku immoo tan argeedha nurraa ta'a afa nuti wanni isin hin jennu nurraa ta'a ummata Oromoo irraa ta'a nuti isin dhaama sheekotii argoodha nu argeedha nu isin dhaama nu Oromoo nurraa ta'a gee haga maqaa keessan gabbaanee dubbannu hifinin eegina nu dhiisaa waa'ee Oromoo irratti waa'ee akhiraatis hima yoo dandeessan waa'ee akhiraatis waa'ee addunyaatis hima waa'ee addunyaa himuu dandeessan mootummaa sodaattan sheekotiin calliftanii tatteessanii waa takka keessa hin jirre galatooma sheekotiin babbaleexan jettaa babbaleexanii mootummaa faarsitanii Itoophiyaa jettan islaamummaaf Itoophiyaan waa takka hin goone Koloneel Gammachuu ayyaanaa isin himee jira Itoophiyaa fi Oromiyaan waliin taatu gizee hunda gizee takkallee fuuldurallee wal taa'uu hin teessu akkuma Eertiraa fi Itoophiyaan wal ta'uu diddee adda baatatti Itoophiyaa fi Oromiyaanis waliin taatu akkuma Tigraay fi Itoophiyaan wal diddee akkana cici golgolaa jirtutti laal tirikni gamaa gamanaa positive fi negative unlike charge burn each other yoo waliin dhufe wal guba Itoophiyaadhaa fi Oromiyaan waliin taatu wal gubdi Itoophiyaadhaa fi Tigraayis wal gubdi afaaniin haa ja'anii malee biyya isaanii fudhatanii jiran ati akkamiin yaadda Itoophiyaa tam jala nu godhuu barbaadda nuti Itoophiyaa tam jala yaa sheekha nu godhuu barbaadda Jawaar Mohammad Itoophiyaa jee Jawaar Mohammad kamtu Itoophiyaa jee Jawaar Mohammad bar waan jeef qaba Itoophiyaa akka keetitti calcee jechaa loolu warreen majlisa keessa jirtan sheekotii kutaa kudha takkaa hunda jilmatti isin hunda warra Itoophiyaa jiru dhageeffadha Jawaar Mohammad I am Oromo first je dura Jawaar Mohammad I am Oromo first jechuun I am not Ethiopian jechu hiikkaansi ani waa hunda dura Oromoodhaa Oromiyaadhaa jechu I am Oromo first waa hunda dura ani Oromoodha waa hunda dura ani Oromiyaadha ani Itoophiyaadhaa miti jechu warreen tana beeku diinni keenya ilmaan kaleessa nu gabroomsaa turan hundi duniyaa tana girgireessan maaliif akkana jaajaanii ati salsiin galtu am Itoophiyaa jettaa jechu I am Ethiopia first jettaa jechu yaa sheekoti I am Ethiopia first warra jettan Itoophiyaa sanuu I am Ethiopia first sanuu yoo beeytan hiikkaasii yoo beeytan silaa bar nan dhibu silaa Oromoon dhibuu bar I am Ethiopia first yoo jettee hiikaa Itoophiyaa san beeyte nan dhibu hin beeytu akkanumatti jetta woomuu afaan si kaayaniif majlisa sii banna waan siin jaaniif waan majlisa Itoophiyaa si goona waan siin jaaniif jannata addunyaa keessa si keenya Itoophiyaa tana si maqaa islaamaatiin liid godha waan siin jaaniif zakaan guurrattuu boo zakaan Oromootu sii ga'a zakaan amatatti sii kannan kabbishingaa sii guuran tujjaarri sii kannu sii ga'a Oromoo akkamii gurgurta Itoophiyaa jettee Itoophiyaa jechuun baattee waan biraa jettee yoo dhiiftee nurraa dhiiftee jaarraan abbaa gadaa umrii isaa qelemoo galtuu islaamni Oromoo Sheekh Muhammad Rashaad Oromiyaa biyya too jaabar sii jecha haa baatuu lubbuun too sagaleen lekka isaa godhaatiin dubbachuu barbaade Oromiyaa biyya too sii jecha haa baatuu lubbuun too jaabar Sheekh Muhammad Rashaad silaa viidiyoodhaan fideetiin isin garsiisa ammoo dhageessanii jirtan isin cufti Oromiyaa biyya too sii jecha haa baatuu lubbuun too Sheekh Muhammad Rashaad Doctor Professor Scientist Oromo Bar
sheekotiin akkanaatun sheekotiin akkanaatun bar doktor profeesar sheekh Mahammad Rashaad rabbiin rahmataa godhuuf 8 jannataa ni arkataa ni arkata nama qur'aana tafsiira 30 afaan oromootiin lafa kaa'e nama afaan qubee afaan oromoo akkatti barreessinu lafa nu kaa'e nama 30 qur'aana lafa kaa'e sheekh Mahammad Rashaad profeesar doktor sheekh Bakri Sabalo scientist sheekh Bakri Sabalo Allahu rahmu rabbiin rahmataa godhuuf rabbiin jannata 8 kannuuf ni kannaaf warra onneen isaanii dhugaarraa achi hin jenne sheekotii akkasii qabna sheekotii yuunivarsiitii Suud Arabiyaa keessatti diini pirezidantii Suud Arabiyaa yuunivarsiitii Suud Arabiyaa kan ture Sheekh Amaan profeesar daktar warra akkasii san falafne warra adda bilisummaa Oromootii fi adda Islaama bilisummaa Oromoo qabsoo teessan godhadhaa jee deeggaru muftii warri Suud Arabiyaa Sheekh Amaan heeraa fi seera dabsaniifi jechuudha heera Suudii keessatti akka shari'aatti akka heeratti intala Suudii takka fuudhuun jiru garuu Sheekh Amaan profeesar daktar yuunivarsiitii Suudii kan liig godhaa ture pirezidantii kan ture Oromoo intala isaanii kennaniif innaa kuni ragaadha itti guddanne seenaa ni beeyna obboleeyyan kiyya kan akkasii san faadhaatu qabsoo godhaa ture ati sheekotiin sadarkaa isaanii parsantii takka hin geenye warreen akkasii saniitu qabsoo Oromoo deeggaraa ture kanneen akka Sheekh Mahammad Amin Karroo kan muftii kitaaba inni katabee fi sheekotiin takka tan dhugaa dubbattu ugguu waa'ee isaa himtu unbelievable dandeettii isaa warreen akkasiitu qabsoo Oromoo jaarraa abbaa gadaa fa'aa dura godhee qabsoo Oromoo deeggartaa ture ilaa hanga duutti rabbi rahmataa godhuuf muftii kasifa Sheekh Abdurrahman Dammota profeesar doktor addunyaa tanarratti namoonni akkasii san faadhaatu qabsoo Oromoo hin tuine deeggara maaliif ni beekan dandeettii qaban haqan dabsan yoo haqa kana tuine saba keenya tuine akkamin nama keenyatti hadiisaa fi quraana himnaa jaan jechuu kan akka Sheekh Abdurrahman Dammota faan warreen muftii warreen hadiisni isaanii warreen arkaan isaanii jannata fakkaatu warreen wanni isaan sitti himan si keessa teessu nyaata sii taatu qalbii si guutu imaanni isaanii warreen akkasii faadhaatu addunyaa tanarratti Oromoo barsiisee Oromoodhaas asiin ga'e jechuu kanaatu Oromoo booda jira ati deddeemtee lutultee Itoophiyaa jettu maal naa odeessita kana ilmaan kee Itoophiyaa barsiiftee Oromummaan isii jannata bichaa ni beeyna tana na dhageeffadhaa Oromoo sheekotiin na barsiifte sheekotii sabboonummaa fi sheekotii akhiraa dura jannata kee barbaadii haqa keetis falmadhu jettuun nu barsiise dhageeffadhu sitti hima sheekotiin irra sheek maam laal sheekotii teenya bar waa'ee fuudhaniiti ajjeesanii bar waa'ee Oromummaa irratti maaliif afaan Oromoo ijoollee barsiifta maaliif hadiisa afaan Oromootiin barsiifta jechuu irratti ati Oromoodha Oromee barbaadde jaallee ajjeesan Sheek Zakariyaa kana ramaalee yaadattan barsiisaa keenya ajjeesanii bar xoolaqii bar xalayaa waan itti kadhaniifi maqaa Oromootiin rarraasanii fuudhanii tumaa sheekticha rabbii isaa malee waa takka sudaan bar nuti sheekotii bar cafaqamtee duute beeynaa bar yaa sheekotii waa takka narkin sheekotii zakaa gurrachaatuma as geesse sheekotii teenya bar Oromiyaaf jecha ajjeesanii bar sheekotii tiyya ajjeesanii hin beeka diinni ati irra gargaartu laalaan ati hin dhageeffamne tun an gadin na dhageeffamti obboleessa kiyya sitti ilmaa dhageeffadhu laalaan ati sheekotii isinitti hin dhageeffamne sheekotii teenya ajjeesan ija teenya duratti nu ijoollee itti guddanne tanaaf ijoollee waan hamtuu biratti hin dubbanne tanaaf ijoollee waan hamtuu hin jenneen tanaaf ijoollee yoo ilmaan diina keetii yoo si guddatanii yoo kan dhabamsiisu ijoolleen wahiin guddatti nuti laalaan guddanne laalaa sheekotii teenya ajjeesu laalaa hoggantoota keenya ajjeesu laalaa obboleeyyan keenya kan akka Mahammad Caccaroo fa'aa ajjeesu ija teenya duratti laalaa obboleeyyan keenya kan qabsoo godhu duratti ajjeesu guuranii ganda keessaa laalaa obboleeyyan keenya kan haramaa fakkeenyaaf isiniif hima gaafa dargii ajjeesanii ija teenya duratti san laalaa guddanne sheekotii teenya duratti ajjeesu laalaa guddanne ati sheekotiin Itoophiyaas jettee
warra kaleessa akkasitti jeesisan daran kan abaaboo teenya jeese hunda nurra faasitu sinqee ballu amantii ati deemtuudhaan cerbelaqe arrallee fi borullee amantii warreen si daran beeku warreen amantiin islaamaa nama dhugaa himurraa'ii dhageeffachuu taati qofa pireed hiikkaan biraan jiru waan biraa keessa seenu nama dhugaa dubbatu nama haqa dubbatu nama dhugaan dhoosine nama namni maal naan ja'a jee dhugaan dhoosine nama raayyaa ittisa biyyaan sodaanne nama abiyyiin sodaanne nama dargiin sodaanne nama wayyaaneen sodaanne nama minilikiin sodaanne nama hayila sillaaseen sodaanne sanirraa amantii barta nama rabbi malee waa takkan sodaanne amantii isaa isarraa barta nama kanaa gadiirraa kalees wayyaanee jala cacaa turtan sheekotiin kaleessa wayyaanee jala cacaa turtan hundi keessan walaa sheekotiis taanaan hunda tanaafu arraan tana irraa bu'e amman booda irraa bu'e waa tana ala nafne Dr. Gammachuu ayyaana Dr. Gammachuun isinitti hime Oromoo bikka hayni hin jirre nagayin hin jiru bikka dhugaan hin jirre nagayin hin jiru isinitti hime qaccelloo gabbaasee isinitti hime Itoophiyaadhaa fi Oromiyaan zalaalammaa'u waliin taatu isinitti hime goota keenya Johaar Mahaammadiitu Itoophiyaa jee Johaar Mahammad dubee eenyu Oromoo faristii eenyu jedhiiroo naakki jibaa ni kijibee Oromoo faristii nama biraa jedhiiroo dilli amaarri dilli biyya keessaa uummanni Itoophiyaa jiru sun itti bobba'e diinni Oromoodhaa san kijibaa dhiiroo waa'ee kijiba na fakkaatti akka ati yaaddutti akkasii Johaar Mahammad Itoophiyaan inni jee takka illee hin jirtu Oromoo faristii jee dila san waliin quba qabna biyya keessatti waa'ee Itoophiyaatiif deemu Oromiyaa fi Itoophiyaa daguuruuf nama Oromiyaa juun Itoophiyaan ijaan nama Oromiyaan jennaan Itoophiyaan juun period nama Oromiyaan nuun juun nuti Itoophiyaa jennaan bikka fedhanitti Itoophiyaa ijaarratanii yoo Oromiyaa Itoophiyaa san hin deemne Itoophiyaa jechaatu Oromiyaa jenna nuti Oromiyaan dhiifamuun taatu tana kanarraa bu'ee garuu Koroneel Gammachuu ayyaana goota keenya rabbiidhaa baasu waa'ee siyaasaadhaan adda nu baasu amma kanarratti hin deebi'a waa'ee siyaasaadhaan adda nu baasu adda bilisummaa Oromooti yookaan shaneedha kafaa'oodha xibbi warra xibbi kubbaa taphachuu miila lamaan hin beekne san barbaada warri kubbaa miila tokkoon taphachuu beekullee tana numa beeka xibbi siyaasaa kubbaa dhugaan baanu jira keenya xibbi siyaasaa tapha siyaasaa jechuudha tapha siyaasaa taphachuu barbaadan asirratti kan duraa mootummaan Itoophiyaadhaa feeteetiin kan Johaar Mahaammad baafte taamtee yuudis kana dhugaa sitti hima dhugaa jaalataniitii miti waan booda jira waan boodaa isaan dhidhiibaa hunda ikoonomiin daaraa mootummaan Ameerikaa gaafa mootummaan Ameerikaa si jala kaate dhugaa sitti himaa dhageeffadhu gaafa mootummaan Ameerikaa si jala kaate Raasiyaa miti Maarroo miti Arab Imireetii miti Iiraanii miti Tarkii miti waa takka rabbii gatitti yoo rabbiin si godhe malee yoo rabbiin Ameerikaa sirraa dhoorke malee yaa waylak Raasiyaa Chaayinaa Tarkii Maarrees Arab Imireet Suud Arabiyaa kanaa Itoophiyaa maal Ameerikaa jechuun is not easy dhugaan sitti hima Ameerikaan tan dura Itoophiyaa ta gargaartu Israa'el qat goote kasila gargaartu sitti hima dhageeffadhu tan lammataa number 1 inamin ummata Oromoodha Faransaay qat kasila gargaartu sitti hima dhageeffadhu Ameerikaanis dargaa mataasii qabdi walaakka Jaapaan maarre dargaan Ameerikaadhaa osoo Ameerikaan loltuu Itoophiyaanuma gargaarre tana quba qabaadhu dargaa zees hin jennu warra Ameerikaan hukumitu warra Ameerikaan olii gad deemi jettuun arraan tana Itoophiyaan ni gargaarti hin gargaartu laali Ingiliis laali
gaafa Ameerikaan si jala kaate yaa waylak tanaafu ikonomiidhaan Itoophiyaa daaraa godhuun ammaan tan karaa hedduudhaan karaa isin hin beeyin karaa ummanni gadi hin beeyin karaa addunyaan informationaan takka takkaan irra dhaqqabaa jirtu Ameerikaan tanaan godhatanii godhasiin jettu wooma godhamee garta saniifu abiyyiin mootummaan Itoophiyaadhaa Ameerikaa arrabsaa oolu Chaayinaa fi maarree jala deemaa oolu hiddi isaanii nyaadhamaa dhufu jiratan tudhuga ikonomiidhaan diis karaa hundaanu tanaafu jaalateetiin kan joorma naanfaasiidhaa gabbaase jaalateetiin kan Korneel Gammachuu ayyaanaafas baasuu ta'u yoo achi keessa dhiise siyaasaa tolfachuuf Ameerikaaf yookaan immoo mootummaa waan boodaa isa dhiibu kanaaf yooni fi jara kana baasee jara kan dhiise jara kana waliin dhoyne je naafi si gowwaa ta'uu hin qabnu dhageeffadhu Jawaar Mohaammed lifetime isiniif jecha qabsaawaa jirra haga dandeenyutti listen naagayaan Jawaar Mohaammed waan kana naagayaan please warreen bira jirtan amma I think akka dhageeffatu yeroo isa qunnamnu jiru warra isa qunnamurraa tokko sila no yeroo isa qunnamnee isaa hojjaa ta'uu hin qabnu amma ammoo baga rabbi nagayaan baase baga gammannee baga namuu gammade ammoo Jawaar Mohaammed dhaamsa kana dhageeffadhu please yeroo biraa yeroo turre waliin haasa'uun keenya oolu ammoo amma dhageeffadhu waan kana dhagee'uun ooltu obboleeyyan kee kan hidhaarraa boodaafe obboleeyyan kee kan hidhaar si boodaafe please wanni isinii deemaa waan biraati jechuudha polotikaa biraatiin xibbi waan biraati deeman ejjannoon teessan takka ta'uu qabdi jechuudha amma booda waan dabareerraa barachuun gamnummaadha Jawaar Mohaammed akkasumatti Baqqala Garbaa akkasumatti warreen polotikaa adda addaatiin hidhamtan warreen kafaawoodha isin warri hidhaabe warra biyya keessa taa'ee isinuwaafuu dubbachuu sodaatu paartii teessan ta'e warra isinuwaafuu paartii teessan ta'e isin maqaa keessan dhee dubbachuu sodaate animaas Dr. Professor Dr. Ani kan jiruun beeku itti gaafatamaa kafaa'oo fa'aa ta'anii miseensa kafaa'oo ta'anii warra isinis biyya keessa ta'anii gaafa wayyaanee tokko isin lallaban arrammoo dubbachuu sodaatan warreen isin wajji nyaachaa turan warreen isin ganan Jawaar Mohaammed saayiboonni keessa warra isin wajji qabsoo godhaa turan warra isin ganan hedduu isin hidhamuun nuuf gadda du'ateen wanni kan akkanaatu hacaaluu nu dhorkite wanni du'aa caaluutu akkasii nu boochise waan dhufaa jira dila kana beeynaaf anaannee bu'aa turree qabsoo godhaa turre ammallee qabsoo isiniif sosso'aa turre ammoo wanni ni siidhaam Jawaar Mohaammed obboleeyyan keenya kan hidhatte hafeef ejjennoon takka ta'uu qabdi kafaa'oo adda bilisummaa Oromooti shalee wanni ja'anii arraan booda tunuu adda isin guuruudha akka isaaniitti isin baasanii isaan dhiisuun adda isin baasuudha garuu isinuu shaaxira ammoo waan dabreerraa barachuun barbaachisaadha jechuudha waan kalee ta'erraa barachuun barbaachisaa arraan booda kanaan marroo kun haa galuu kun marroo nuti takka maqaa siyaasaa addaa qabaannu malee ejjennoon teenya takka lamada qawwee kan lamada qawwee jaaranna malee lamada nama qawwee hiikkadhaa maarree maqaa dhawu du'a teenya isin ajjeefte bar isin nama du'e lubbuudhaan jirtan malee Jawaar Mohaammed bar lubbumaan jirtan malee bar nama du'e isin hundi warra hidhame nama du'e nama ajjechaaf isinis barbaadanii ajjechaan marra meeqa isinirra godhamte nama marra meeqa wanni taatan akkuma rabbiituun katabameen asitti isiniin katabamaniif haftan malee akka nama du'eetti if lakkaa'uun yeroo hunda dirqama keessanii dirqama keenyaa jechuudha. Akka nama hacaaluu wajji rafaa jirutti if lakkaa'uun isin nu osoo hin ta'in isin warreen biyya alaa tana keessa deemee paasapoora kaa'ee gaafasiisanii gaafni onnee na seentan.
gaafa paasapoora keessee qabsutti ida'amte takkaarrafne qabsaa'ota keenyaaf including you Jawaar Mohaammed isin cufa gammachuu ayyaanaa daran koreen gammachuu ayyaanaa daran warreen jechoonni seenii onni nama seenu tanaafu dubbiin amma dubbadhe tanaafi miidiyaa irra gabbee waan biraatiif miti kana keessa onni na buttee tasheekotii isin galtee fi isinitti ragaa baatee fi Itoophiyaan deemtee loltii fi maarree jettii fi Itoophiyaan teenya maarree warra jaan kana hunda onni na buteetiin raase yeroo hunda maaliif warreen nu gobroomsu tanneenis warra nu gobroomsu irraa takka warri kana godhatu isin ammoo wanni ni gabbeef arra kaleessa qaceellottiin dubbadhe qaceellottiin takka lafa kaayee dubbadhe waan narraa hafee jira wanni narraa hafe obboleeyyan keenya kan hidhatte hafe kanaaf ejjennoon teenya takka qabdu qabdi qilleensi kan gidduu soonne Jawaar Mohaammed dhaamsiin sidhaamu dhaamsi Oromoon sidhaamtu hundi kanaa jechuudha qilleensi tokko arraan booda maqaa tokkoon isinii qabsaawaa jira maqaa tokkoon namuu isin jalaa hafee ni beekta waa'ee North America namni torbaan tokko dalagaa dhiisuu fi guyyaa tokko dhiisuu sabaataa more than 1 year amata tokko ol amata tokkoo fi baatii ja'a ol ilmaan Oromoodha warreen isinirra cichan qabsoo dhiisanii niin galatoonfadha Rabbii gaditti warra isiniif qabsoo godhaa ture san keessaa nama tokko nuti warra isin gale isin hidhamuun nuuf gadda garuu baaqaa callaatu adda bee Jawaar Mohaammed dhageeffadhu baaqaa callaatu adda bee baaqaa callaa gantuu dur qabsoo gantee osoo hin ta'in gantuu qabsoo bara warraaqsa qabsoo Oromoo kan dhugaa kan diaspora kan politika kan addunyaa kan politika kan Jawaar Mohaammed sossoosaa turte baaqaa callaa gantuu kasiganee fi hiriyaa gaarii fi hiriyaa hamtuu nama dhugaa deemuu fi nama dhugaan deemne nama ati kaleessa jibbaa turte kasi zalaalam ati hidhamnaan moxxoo hidhatee qabsoo sii godhee jira jechuudha kakaleessa immoo soo jiraataa turerra kakaleessa yaada adda addaatiin si dura dhaabbachaa ture si gorsaa ture wal dura dhaabbachaa turtan takkaa eegaa ati hidhamte Jawaar Mohaammed si jalaa nafne namoonni akkasii namoonni si dura dhaabbachaa ture waan yaadaan si dura dhaabbachaa ture kanatti haa goonu waan kana haa goonu jee si dura dhaabbachaa ture akkasumatti haqa saniif jecha takkaa si jalaa nafne warra si jalaa nafin warra akkasii thank you jin gabbayiti warreen kaleessa wal dura dhaabbanne qabsoo godhaa turtan qabsoo tana nuufi Oromiyaa fi Oromoof jecha nuufis qabsoo godhaa turtanii nu jalaa nafin thank you jin gabbayiti tanaan sidhaamaa jechuudha qabsoo Oromoo tan bikka lamatti isaan xibbi addaan baasuu deeman tana ni beeyta bikka waan kalee dabreerraa akka barnoota fudhannuun dhaamsa akka nama tokkotti Oromoo hundaa fi fakkaataa akka keetii hundaafuu dhaamu fakkaataa akka keetii hundaafuu dhaamaa jechuudha tuni tan ilmaan Oromoo hunda keessa jirtu hooggantoonni kaleessa si wajjin luxluxjachaa ture hunda abbootii garaa ta'anii kakalee karaa kanaan goona Jawaar keenya karaa saniin goona sinjee wal dhabdan takkaas jalaa nafne jara sanii wajjiniin naa himan mataa na nyaatan nin jaaladhe akka malee nama dhugaa ta'uu isaaniitiin arkee jechuudha isaan irraa isaa haasa'uun barbaadaa jechuudha kanaafuu gabbaatee thank you jettaan jechuudha warra akkasiitiinis warra ilaa hanga wareegamaa si jalaa nafin warra akaleessa immoo saahiba keen ta'in warra kanaati jechuudha namoonni dhugaa namoonni kaleessa hojii nyaachaa ture qabsoo hojii godhaa ture illima keessa seennaan si jalaafanii illima biraa karaa duraanis nyaata si hojii nyaachuu fi si hojii yaa'an malee warri san Oromiyaa si hojii bilisoomsanii abbaa dhugaa akka keetti ta'uufii miti si faayidoomuudhaaf si hojii si jala yaa'aa turan warreen si faayidoomu si jala yaa'in warreen karaa kanaan goone jeessi mormaa ture ati rakkoo seennaan si jalaa nafne sani obboleeyyan kee kan dhugaa obboleeyyan kee kan dhugaa Jawaar Mohaammed dhugaa sitti hima warreen atii fi isaan waliin mormaa turtanii qabsoo tana keessatti si jalaa nafin ilaa amma warreen sanii wajjin hojjechaa jira jechuudha tanaafin
jechoota isaanii guun dhaga'u yeroo san nama dhugaa ta'uu isaanii naa gale nama dhugaa ta'uu isaanii saniifin irra deddeebisee thank you jiini jaa namni dhugaa sani kaan gantuu ta'eeti achiis ari'anii si biraan taane Abiyyi biraan taane Oppiidiyoo biraan taane nafxanyaa biraan taane bikkuma isaan jiran wallaalle immoo warri si gane Abiyyi biran jiran Abiyyiinis ari'ee bikkuma jiranuun beeynu kaan daayispooraa deebee kaan bikkuma jiranuun beeynu kaan faamilii isaatiin wal dhabe obboleessaa obboleettii hojii wal dhabe taa'ee jennee si dadhabne kaan faamilii wal dhabe kaan obboleessaa wal dhabe kaan du'aan deemuuf sanii wal dhabe hayni keessan hayni Oromoodha si alattis rabbiin dhugaa waan jaalatuuf akkanatti xaarii bittiin isaan godhaa jiraachuu kanaafu warreen dhugaa sanitti qabsoo teessaniif ciche thank you jechuun isin barbaachisa nutilleen ammoo haqa keenya waan dandeenyu isaanii hojii godhaa turre ittis jirra qoma dhabbannee dubbanna ilaa ammatti I'm telling you this I'm telling you this is a fact waan dhugaa waan in dhara tokko keessan kaayin waan in North America keessatti ilmaan Oromoo hundi beekan waan addunyaan hundi beektu waan mana tatteenyaa haasawaa poddaan tatteenyee sillaallee yaa Jawaar Mohammaduuti sacrifice goone waan diasporaan godhuu qabdu ol goone ammoo tan fuulduraa rabbiin akkaan siin jeesanitti poolitikaan adda ta'uun adda baatee yookaan immoo addaan isin baasuuf adda bilisummaa Oromoo shaneedha yookaan kafaa oola jaanii xibbii tana mala ittiin dha'uun barbaachisaadha jechuu goota keenya Koroneel Gammachuu Ayyaanaatii fi Abdii Raggaasaa gootawwan keenya isin boodaafuun Oromiyaadhaaf du'a nuuf cabina isinidhaa baasanii isaan hambisuun nuuf du'a nuuf cabina lamada cabina ammas ajandaa biraat ni beektan jechi ati dubbatte Jawaar Mohammad hidhamtoonni warreen na eegaa ture jarri kun ba'uu malee hin ba'u jechuun hundaafuu ta'uu qabdi silaa ammoo haa taatu yaa Oromoo tokko ta'a waa hunda keessatti jaabbalee kiyya ta'e walirra dhuma jaabbalee kiyya akka abaaboon teenya warreen qabsaa'onni keenya islaamaa fi kiristaana addaan hin baanu jaanii walirra dhumanitti walirra dhuma waldura hidhaa baatanii walduran gammadina Oromoo tokko hidhaa bee tokko hidhatti hafuun cabina keenya tana irra deddeebiseetiin isiniin jaa dhugaan qaba yoon dubbadhees mana taa'an turre qabsaawaatiin ture hagaan danda'utti akka kiyyaati silaa biyyatti qabee nama qawwee qabatee waa godhu dhugaa obboleeyyan kiyya addaan isin baasanii ammaas addaan isin baasanii achi ilaalee harkan mallee yoo dandeemte garuu hin dandeemtu ni shakke Oromoon takka waliin hidhamtee diinni waliin maneedhaa tokko keessatti hidhee kaan baasee wanni isaan hidhamaniif Oromoon isaan lachuu garaa hidhannu Oromoo kaan baasee wanni isaan hidhamaniif Oromummaa kiristaanummaa fi islaamummaa fi miti
waan namaa saamaniif miti ani namne isaa to'ateef miti khaydaman isaan nama dhahe ani dhoyneef miti khaysaan hidhaman ati oromoodha oromiyaa falmattaaf malee Itoophiyaa falmattaaf miti maqaan shanii fi maqaan kafaa'oo fi maqaan adda bilisummaa oromoo nothing waa takka illee oromummaadha wanni tan hundaan deema garuu hidhamtoonni keenya mana hidhaa tokkotti hidhame diinni adda isin hin fille mana hidhaa tokko keessatti isin hidhe hidhaan teessan Itoophiyaa keessa bikka biraatii cufti ammoo isin itti waliin filina tanumaan isin hidhaama diinni isin hin fille mana hidhaa tokko keessatti isin hidhe ogguu ati bayi ati taa isin jiru maaliif deemaa beekun ijoolleen xixiqqoon nu beekti tanumaan isin hidhaama diina mana hidhaa keessatti isin hidhee tokko isin godhe mana hidhaa keessaa isin baasee maas adda isin hin godhin jecha kiyya kana dhageeffattanii diinni mana hidhaa keessatti isin hidhee tokko isin godhe mana hidhaa keessaa baasee maas adda isin hin baasin akka duraanitti diinni mana hidhaa keessatti tokko isin godhe mana hidhaa keessaa isin baasee adda isin hin godhin akka duraanitti gorsa kiyya kuni kan ummanni oromoo hundi mataa keessaa qabu tanumaan isin hin jaa waan dhageeffattaniif galatooma waan dhageeffattaniif obboleeyyan kiyya galatooma mee assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu bikka takka rabbii guddaaf galanni haa gahu as keessa alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbii guddaaf galanni haa gahu jaa hidhamtoonni keenya boof barreessaa namu kaafaan hin jettanii fi kaan barreessaa alhamdulillahi rabbil aalamiin warreen ilmaan warreen alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuun beeyne galanni rabbiif haa gahu jaa katabi yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii barreessi guutu as keessa alhamdulillahi rabbil aalamiin ji galchi rabbii keetiif galata waliin haa galchinu kana wanni nuti qabnu waliin dhufeenyi keenya humna teenya waa waliin dhufnee waa waliin jechuun waa waliin gorfachuun humna teenya alhamdulillahi rabbil aalamiin ji barreessi as keessa hundi keessan warri alhamdulillahi rabbil aalamiin barreessuu hin dandeenye rabbii guddaaf galanni haa gahu takkuma hiikkaan isaa rabbii guddaaf galanni haa gahu ji thanks for God rabbii guddaaf galanni haa gahu nama rabbii guddaaf galata galcheetu namaaf galata galcha nama galata siin galchine maasati nama galata siin galchine lamada tolan oolaniif kuni barbaachisaadha jechuudha nama tola oolteefi galata siin galchine maal jetti oromoon akka rabbiittis akka ilma namaattis rabbiin guuza fayyaada hin qabne sin oolchinii jechi oromoon guuza fayyaada hin qabne rabbi sin oolchinii rabbii guddaaf galata galchine namas nu gargaare ka oromoon ta'in fayyaadee jechuun galatoomi jechuun barbaachisa jechuu asirratti dhaamsinee hin dhaamu wal galatoomfannaa miti naati namoota akka keenyaa namoota nu jaalatu namoota qabsoo teenya tana gargaaru fayyaadee galatooma thank you isinis haqan hojii qabdanii jettee galatoomfachuun abbuma feetee barbaachisaa kanaafu namni ati galatoomin jenneen galatoomin jenneen hin jiru rabbii guddaadhaan galatoomi jettee eegas booda galata galfattaa akkasiin jaa waan bareedduu haasoinee dhaamsi kunis akka nuu gahu asuma irrattiin dhaabaa arraa fi assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu roo badii asirratti badii waliin haasee waliin badii kan haasa'u taate na barreessaa keessaa na dubbataa waan dogongoroon kan as keessa dubbadhe yoon waa'ee namoota ummata oromoo ganuu kana namoota sheekotii taanaanis qeesotii taanaanis
hooggantoota keenya kan dur kan magale taanaanis abbootii garaa taanaanis ifatti asirratti dhokattee na balaaleffachuun mirga keeti. Keessaanis natti himuun mirga keeti. Ani immoo beetiin dubbadhe ifitti amaneetiin dubbadhe. Abbaan fedhe gabbee dubbatee na balaaleffachuu danda'a. Yoo haqatti qabaate ani haqa jeetiin dubbadhe waan uummata Oromootiif jecha. Nama uummata Oromootiif haqan dubbanne arraas boruus dhugaan dubbanne nama dhugaa dubbatus dubbanne nama kijiba dhoysus dubbanne nama abiyyi as laalaa achi laalaa haasa'us na'ati nama haqa dhoysu hadiisa nutti himini nuti. Qeesotis nama haqa warri haqa dhoysitan amantii teessanii uummata Oromoo tajaajeessina. Uummanni dhugaa dubbatu amantii isaa barsiisu. Tana kabiraa hooggantoonni keenya warreen dur qabsoota godhaa turtan warreen gantanii abiyyiidhaaf yookaan mootummaa Itoophiyaatiif gabbartan gaafa bilisoomne bilisoomuu oollu karaa jirraa isin garsiifnaa yoo hangasitti kutuu baattan. Kadura duu rabbii beeka. Haga duunutti immoo ni falmanna nuti. Isinis haga duunutti gabrummaadhaaf nu qaadima. Kanaafuu assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ilmaan Oromoo kan addunyaa mara keessa jirtan hundi keessanuu waan na dhageeffattaniif galatooma dhaamsa kiyyaas bikka barbaachisaa ta'e naagayaani isiniin jaaladha. Waan gaariin dubbadhe ittiin mana yooniin tana keessatti qurrama osoo hin beeyne beekaa osoo hin ta'in osoo hin beeyne dogongora waan hin taane kan hin dubbadhee isin aarsu yookaan immoo isin muufachiisu ta'e dhiifama naa godhaa keessaan na dubbisaa yooniin dogongora dubbadhe tana alatti immoo yoo haqa taate assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ilmaan Oromoo jaalatamtoota Oromoo kan taatan hundi keessanuu fayyaadaa waan dhageeffattaniif fayyaadaa waan dhageeffanneef bikka dhugaan hin jirre nageen hin jiru. Bikka dhugaan hin jirre nageen hin jiru. Oromiyaa fi Itoophiyaan yeroo takka illee waliin taatu. Walgooti. Oromiyaa fi Tigraay biyya takka illee waliin taatu. Akkam walgooti. Walgooti. Oromiyaa fi Eertiraan akkam walgooti. Walgooti adda baate. Akkasi. Itoophiyaa Oromiyaan bahin hin bahin. Itoophiyaa Oromiyaan bahin hin bahin. Oromiyaa Itoophiyaa beektummoo nuti Itoophiyaa jennaan. Kanuma. Warreen biyya as teessanii aboota akkaan irraanfadde way. Warreen as teessanii warra biyya keessaatiif hojii qunnamtii goonee maarree gooneettan. Warreen dirree dhawaatii fi Adaamaa fi Finfinnee fi maarree warra isaanii hojii dalagu maarree goonee isaan hojii hiriiroo uumnee maarree jettan hin gowwoomina. Warreen biltsiginnaa taatanii qabsoo keessa haftan as keessa jirtan milisootaa keessa jirtan isan ni beektan. Warreen dhokachaa qabsoo gootan gizee feetan baddan qabsoo keessaa warra qabsoo keessaa baddaniin baala warra biyya keessatti uummataa hojii maarree goonee yaa akhi hin gowwoomin gabbayii qabsoo godhe yookaan immoo deemu qabsoo keessaa ishiishe nagatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.